Eenyu siin jedhan? Adam Muhammad. Eessaa dhufte? Maldinuu. Maa hojii dhufte? Bakka hojii hin qabanne meeshaalee miti. Maa dhufte jiddoora? Iddoo namoo gandarraa dirqamaan duraanuu shaneeti gartee ji'a sadii na hidhan jedhu. Boqotii irra. Loluu dhuftee mi? Halluu leenjii lolaallee hin qabu garuu gandarraa na fuudhanii Lola kana nama meeqaan bobbaasan? lolamoo namni gandarraa. Nam tokko haraan gannata dhufin abbo. Achi goranar. Lola kana nama meeqaan bobbaasan? Lolamoo nama gandarraa Jechuun nyaata bobbaa nama bobbaatanii meeqadha? Nama 60. Nama 60. Nama 60n bobbaatan. Nama meeqatti battala sanatti kan agarte? Nama deena garree yaani kophaa kiyya namni hundi nama sadii waliin jira. Qawwee maan qabda? Mooshiiniyaa. Cheenaa qabda? Mooshiiniyaallee kiyyaa miti. Namu nama abbaa xiqqaa kiyya na kennatee nama guddaa. Ati naa deemnaa jedhe dirqama gandarra dhufee qawwee hon bobbaanee mootummaa tiisaadha. Aye. Ani qawwee mataa kiyya illee hin qabu. Milishaa miti, abbaa xiqqaan kiyya nama guddallee ati bakka kiyya bu'i naa deemnaa jedhe. Aye. Bakka kiyya bu'i naa deemnaa jedhe. Aye. Hin deemne, hin deemne, deddeebi'u deeme. Aye. Erga deddeebi'u deemee Bilijaa nama guddaa miti ati? Gandarraa nama 10 10 barbaadanii Aye. nama 10 10 gandi keenyallee nama 10 aanaa Isa lamaan dhas. Aye. Aanaa aanaa hin jedhan. Aye. Aanaa eega dhufne Aye. Guyyaan walgahii ganda keenyarratti nu waaman guyyaa Aye. Kibxata. Kibxata nu waamanii kibxata gandarratti Maan dhaqan bilisa as maan dhaqan? Achi deebi awuraana battala asiisaa loluu jiranii miti. Kibxata deddeequu bullee, eega deddeequu bullee tala harbii harbii ganama dhufan. Aye. Har'a lolu. Nama 60 dhufte nam. Waraana kallattii meeqa baheera? Nama 10 qofa. Jechuun nama 60 nama lola kana keessa jiru nama meeqa? Nama 60. Aye. Nama 60. Humna addaa nama meeqa? Humna addaa nuyi akka nama 60 sun nama uummata qofa. Aye. Isa nu mobbeen. Aye. Isaan eega nu mobbeen namni 60 milishaa wani humni addaa leeni Aye. hambisiitii bobbaatedha. Aye. Laga asii jala. Isin amma milishaa callaa moo humna addaa waliin jirtan? Humna addaa erga laga hawaxaa. Aye. Hawaxaa erga ol baane Aye. akka nurraa gortee garsiin gortee beenu nuyi asumaan karaa kana qaban. Aye. Isan nuun deema Aye. asiin karaa kana qaban kama ofirraa magala yaanu Aye. illaa namaa jedhanii battala qabadha nuun jedhan. Aye. Nama sadii karaa tokko cabe. Aye. Nama sadii karaa tokko cabaanee bakka marii ofitti ani harka keenya dhisan. Marka keenya toosii qaban. Harka keenya dhiqaa weela kaayee harka ba'a. Aye. Dirqama duraanuu kana oofu Aye. diina taachuullee takka waan hin goone bilisummaa Oromoo. Aye. An jalqaballee gaafa mootummaa yaadii. Addi bilisummaa Oromoo kun akka ijoollee Oromoo taate beeku beekumaa naatani man didina. Maan beelan ji'a sadii dhame adda bilisummaa Oromoo jecha ji'a sadii dhame. Yeroo na qabarree fullee akkas jedhe kun jaalewwan na qabde. Amma waraanni si qabe maa wayyaare? Waraanni na qabe kana qabe ilma Oromooti, Oromoof qabsaa'uun beekaa Oromoo irraa takka wallaala yoo itti galillee dirqama yoo itti galillee waan jaallan keenya godhe ta'a. Ayyee. Nuti waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromooti qabsoo goona, rakkoo uummata Oromooti cunqursaaf dhiibbaa uummata Oromooti nama qabsoo godhu. Isin kana doobeettanu yaatanii nu haatanii jechuudha. Dhiiga dhiiga fi nyaata ta'etanii jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo barbaaduun warroota gadafanii milishaa gadafanii maa naam taatama. Milishaa gatamanii kan dhaamu moo? Kan dhaamu moo? Nuyin illee warri barbaadulleen Oromoo. Nu warri amma isin barbaada jiru ka hidhatee bobba'u. Humna addaa tahees warra milishaa ta'e Oromoo. Isinillee warra Oromoof qabsaa'e jaalewwan adda bilisummaa ilmaan Oromoo adda bilisummaa Oromoo Laggasaa Waaqirraa qabu Waaqoo Guutuurraa ka'e Oromoo Oromoof qabsaa'aa ilmaanuma si jecha. Nu garuu wallaalaan itti gallullee an akka kiyya guyyaa tokko leenjii hin jiru. Guyyaa tokkichi leenjii mootummaa hin qabu ka dhuunfallee guyyaa tokkichi kilaashiin waa dhahee hin beeku. Dhugaa isinitti himani. Maa waan dhaamtuuf gabaasi dubbadhu. Wanni an dhaamuufi warri amma isin barbaadaa jiru kun ilma Oromoo taachuu isin isin beeka. Waan isin beekuu qabdan hayyoo fedhe haa du'uuti. Garuu ilma Oromoo harka ilma Oromoo du'uu kiyyaa fi yoo du'ellee ani akka ilma Oromoo wallaalan deemee siyaasan na ooftee harka ilma Oromoo kenna galchitee ilma Oromoo hin du'uuf yan gadda garuu. Garuu waan jaalleewwan Oromoof qabsooftu raawwattu hin beeku malee an akka kiyya warra hafeef waan dhaamu nu warri jaalleewwan adda bilisummaa Oromoo kasiin loluun jirtu diin Oromooti. Garuu siyaasaan gara feetee nama gurgurtii gara feetee nama bitti warra amma isin kaasaa jiru kun Oromooti. Hawwan nan dhaamu Hello. Ilma Oromoo taachuun kan erga akka gaafa hin qabamin illee hin beekan. Erga qabame ammoo ilma Oromoo harkatti du'uu kiyyaaf ilma Oromoo harka na du'uu kiyyaa itti gaggagalu. Garuu ammaa fi eega harka ilma Oromoo harka ilmaan Oromoo eega seene wama waan warra narraa hafeen lubbuu keessaniin hin taphatinaa. Lubbuu keessaniin hin taphatinaa. Ilma Oromootiin jedhee warri karaa siyaasatiin ilma Oromootiin jedhee isinit duulu jiru. Karaa siyaasatiin ta'e karaa leenjiitiin ta'e warri barnoota isiniif jecha barate yookaan diinuma Oromootiif jecha barateeyyuu amma isin dhukaasu jiru kun gara siyaasaa isaaniitiin itti adeemanii warra dandeettii isaanii itti adeeman malee warra wallaalan. Ka beekulleen akka ittiin galle, ka beelelleen akka ittiin galledha. Anas gabaabina waan danda'amu gas garuu.